አላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ ሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለመው ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Azaaba irraa nu jaana baasi, jiruu duniyaallee nu tolchi, akirallee nu tolchi, azaaballee hin feenu jedhanii, jannata feena, azaaba hin feenu jedhanii si kadhataa jiran jettiin maleeykani. Yaa maleeykaati, yaa azaabaaf jannatanii arganii isaan yeroo akkasin na kadhatan san jedhan Rabbiin. Yaa Rabbii, isin argine maal qur'aanumaan dhugoomsan, jannanni hin jiraa, qur'aanumaan dhugoomsan malee namni jaan arge hin jiru yaa Rabbi jettiin maleeykan. Yaa Rabbi, azaaballee namni jaan arge hin jiru, qur'aanuma dhugoomsanii si kadhataa jiran jettiin. Yaa maleeykaa, isin ragaa taha, hawaasa isin amma dhuftanii ragaa baataniif kana hunda isaaniituu dilii isaanii araaramee fi waan isaan hajaman kenneefii jira yaa Rabbi. Quumuu magfuuran lahum. Rabbi isinii araaramee jira, isaanii araaramee jira, isin ragaa godhe jaan maleekaa ragaa godhe. Sa'aatiin sun sa'aatii kana. Harka kan kee Rabbiin jala qabadhu. Onni irraa aamin jedhi, du'aa isii godhaame. Onni irraa aamin jedhi, du'aa isii godha. Bakka quuqansi jirtu qalbii teetiin dhaqime, bakka rakkattee rakkataa jirtu san, bakka rakkattee rakkataa jirtu san, bakka haqa namaa si dhooggatan san, rakkoo tee hin beeytamii mee takkaa mar'imaan sammuu kee keessa naannessi hulaa rakkoo teetii san. Bismillaahil kariimi. Yaa Rabbi, si kadhadhe, tokkochummaa keetiin si kadhadhe, na kadhadhu sinii awwaadha jette, hawaasa na jala jiru kana anaaf isaanillee yaa Rabbi nu milkeessi. Rabbi sin haa milkeessu, haajaa teessan Rabbiin isinii haa guutu. Ijoollee Rabbi isin haa milkeessu, hamtuun isin hin argin, jaalala malee jibbaan isin hin argin. Rizqii gurguddoo Rabbiin isinii haa kennu. Sababaa isin as jala teettanii onnee irraa aamiin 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 jettaniin aboo Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi haajaa teessan isinii haa guutu. Waamuma isin niyyattanii harka Rabbiin jala qabattan Rabbi isinii haa kennu. Warra osoo ka karaa nutti gorellee Rabbi milkiin si haa galchu. Ka onnee nuu kennellee onneen tee si haa qabbanu, itti waan onnee si qabbaneessa Rabbi nu haa kennu. Warra onnee faa darbu jira asirratti, onneen tiyya na haa qabbanu ittu jedhanii, warra abaaboo darbu jira, ilmaan akkanaa kana fi'a jedhanii, warra gartee ilmaan akka abaaboo bareedu kana Rabbi isaanii haa kennu. Aboo na waan magariisa namni jibbu hin jiru. Wallaahi, waan magariisa qalbii ilma namaa hunda jaalata. Ijoolleen ni jaalatti, jaarsi ni jaalata, manguddoon ni jaalataami. Ilmaan akka abaaboo bareedu tana Rabbi shanee isin jala haa naqu. Bismillaahi, shaneen isin jala haa guuttu abbo. Aboo, shanee tee shanee diinii Rabbi sii haa godhu. Shanee tantee shanee diinii Rabbi sii haa sihii lubbuun jiru, ilmi kan kee quraana haffazee hawaasa duratti baheetiniin qaala rasuulullaahi ka jedhu Rabbi si haa argisiisu. Aamin jedhi ibboo, maal taate ati? Sihii lubbuun jiru ilmi kee aalima tahee hawaasa fayyadee, sihii lubbuun jiru isaan argitee aamin ilma kee jala teessee aamin jechuun nimaa guddaadha bara. Aboo, ilmaan tan teessan ilmaan barakaa, garuu ilmi ilma barakaa ta'uuf haati qophaa'uu qabdi. Abbaan qophaa'uu qaba. Abbaan yoo ilmi dhalate ilma kana akkam godha jedhee yaadufii qaba. Akkamitti isaan guddisuu qaba ilmaan tiyya tana? Diin irratti guddisibboo. Duniyaa yoo gaafattu ilma namaa hunda sangaa kana maa bitte? Gaafa du'e ilma kiyya dhaala. Mana kana maa ijaarta? Gaafa du'e ilma kiyya dhaala. Diin islaamaa dhaalchisi, quraana dhaalchisi. Nabiyyoonni duniyaa waliin dhaalchifne, namni duniyaa wal dhaalchise hin qabu. Nabiyyoonni warri duniyaa wal dhaalchisan jiru, sahaaban duniyaa wal hin dhaalchifne, diinii wal dhaalchisanii deeman. Abboo, duniyaan achi jirti, achi jira qabeenyi guddaan. Abboo, maal taateeti? Jannata gartee aljannatu yuraa zaahiruhaa min baaxinihaa wa baaxinuhaa min zaahirihaa, inna fil jannati maa laa aynun ra'at walaa uzunun sami'at walaa katara alaa qalbi bashar ka Rabbi je'een, ka ergamaan Rabbii jeen, ta jannata keessa waan takkaa gurri namaa hin dhaga'intu jira, ijji namaan argintu jira, qalbirraayyuu hin yaane jee. Aboo, duniyaan gartee achi jirti, achiif asitti illee Rabbi isinitti haa kennu. Harki teessan gartee ta har'a ol qabatte tun bismillaahi qullaa gad hin deebi'ini. Haajaa teessan Rabbiin isinii haa guutu. Ijoollee gammachuun mana kanaa si haa baasu. Har'a mana sanitti gammade warra jedhu Rabbi si haa taa'isu. Guyyaa har'aa gammade, guyyaa akka gaafa san Rabbiin onna fuudhee gadi hin deebine warra jettu Rabbi si haa taasisu. Akka gaafa san Rabbi onna qabe, akka gaafa san du'aayii mana sanii kadhadheetiin Rahmaan kiyya onna fuudhe takkaa gadi hin deebine, du'aayii tana du'aayii milikataa Rabbi nuu haa godhu. Ka fayyaa hin qabne Rabbi si haa fayyisu. Bismillaahi, ka ganama galgala dhukkubsattee aaddu, ka ilmi kee sirraa dhukkubu, ka haadha abbaa sirraa dhukkubu, ka mataa kee sirraa dhukkubu, ka kalee qabdu, ka tiruu qabdu, bismillaahi, har'a booda dhukkuban himatin, har'a booda haakiman dhaqin. Biiznillaahi, mana kanatti dhuftee aamin jettee, har'a booda siifi dhukkubni hijaaba, siifi hiyyummaan hijaaba, siifi rakkinni hijaaba. Rabbi hijaaba sirraa haa godhu, ol fuudhee gadi. Rabbi hafuura keessan isin haa urgeessu yaa shabaaba. Ijoollee shabaabaa babbareeda gartee as jala jiran kana Rabbi haajaa keessan isinii haa guutu. Nasriin shabaaban ijaarame duraanillee yaa shabaaba, yaa shabaaba. Gaafa durillee dargaggummaa warri ergamaa keenya cinaa dhaabbatan dargaggeeyyiidha. Hundi isaanii umrii waggaa 30 gadi hedduun isaanii bira dhaabbadhaa. Koottaan waliin dhaabbadhaa. Koottaan waliin dhaabbadhaa diinii kanaa tumsaa. Koottaan waliin dhaabbadhaa rakkoo hawaasatti jiru hawaasarraa wajji cabsina. Rabbi haajaa keessan cufa isinii haa guutu. Ijoollee har'a mana kana aamin jettanii warra har'a mana kanatti seentee aamin jette amriin duniyaa ka akiraa sirra haa guutamu. Har'a booda bi'iznillaahi ilkariimi maqaa Rabbii guddaatiin kadhanne, maqaa 99n kadhanne, yaa Hannaanu yaa Mannaanu, yaa Jabbaaru yaa Sattaaru, yaa Qahhaaru yaa Waduudu, yaa Zaljalaali wal Ikraam, yaa Rahmaanu yaa Rahiim, irhamnaa yaa Mawlaanaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi nu sattari, har'a satrii nurra buusi yaa Rabbi. Yaa Rabbi dilii teenna ta dhoysaan dalayne san nu araarami, ka ati nurraa hin beeyne san yaa Rabbi nu araarami. Yaa Rabbi harka teenna tamaasetaa si jala ol qabanne, rahmanni kee bal'a immoo rahmata kee kajeella akkanatti nu hambiftu yaa Rabbi. Abdii qabna sirraa, haala jirru kanaan nun ajjeeftu osoo nurraa hin jijjiirin. Rahmaan sirraa abdii qabna yaa Rabbi, sirraa abdii qabna. Ijoollee teenna akka isaan nama kaddaman kanaan nu jala akiraan oofin, osoo ilmi irraa hin bahin, osoo isiin haran galfatiin, obboleettii teenna, obboleessa keenna kana, obboleeyyan keenna warra biyya alaa jiran, warra gartee nama kaddaman kana, osoo isaan mana ijaaratanii hara isaan hin galfanne daara akiraan irraan oofin. Yaa Kaaliqa kiyya, hara galfachiisi ijoolleen tun. Yaa Rabbi, hin beeyta, si hin himu, yaa Rabbi quba qabda. Ijoolleen tun ijoollee Islaamaati, ijoollee diin waliin jirtu, ijoollee rakkataa waliin jirtu, ijoollee dhukkubsataa bira dhaabattu, ijoollee hawaasa bira dhaabattu, ijoollee haadha abbaa gargaartu, ijoollee gartee haadhaaf abbaa gartee sadaqaa gootu, ijoollee haadhaaf abbaa yaadattu. Ijoolleen tun ijoollee, yaa Rabbii, sitti hin himu, waan nin beeyta. Namni masjida keessaa qooda dhabe nama muraasa malee hundi isaanii harka keessaa qabanii, quba qabda. Nama rakkataa keessaa hundi isaanii harka qabanii, yaa Rabbi, quba qabda. Rakkoo Islaamaa keessaa quba qabda yaa Rabbi. Miidiyaan isaan keessaa dhabaman hin jiru yaa Rabbi. Gara kaaniin WhatsAppiin qara'an, gara kaaniin imoon qara'an, gara kaaniin Zoomiin qara'ati. Ijoolleen tun takkattiin faatii hin jirtu yaa Rabbi. Hundi isaanii warra Quraana keetiin haasa'u. Ilmaan barakaa qabdu mar'imaan isaanii keessa naa kaahi yaa Rabbi. Yaa Rabbi, ilmaan barakaa qabdu ijoollee tana gadameessaa isaanii keessa naa kaahi yaa Kaaliqa kiyya. Ilma barakaa Rabbi sirraa haa baasu. Ijoollee Zoomiin Quraana qara'aa jirtu, ijoollee imoon Quraana qara'aa jirtu, ijoollee WhatsApp birraan Quraana qara'aa jirtu, gumaanni guddaan iimaanaaf ilmaani, ilmaaniif iimaana Rabbi si haa kennu. Abbo, ilma aalima Rabbi si haa kennu. Arraba kee har'a ka Quraan qara'e kana, hancufa kee ka garatti gassitare osoo Quraan qaraatu, aboo, ilma fahamii qabu, ilma achitti qara'ee dhufu Rabbi si haa kennu. Aboo, ilma akka gadi bu'e waa cufa faamu, waa cufa sharriin gartee duniyaatii fi ta'aakiraatii fi waa cufa, ilma waa cufa galeef. Ilma doofaa Rabbi sitti hin kennin. Ilma bilookii dhaabatee gartee ka dhiirumaa fi dubartii addaan eegu, ilma ganamaa galgala nama saamee sababa isaa mootummaan si barbaaddu miti. Ilma miidiyaa kanarra gabbahee nama arrabsee qabritti haadha isaa arrabsanii miti. Ilma barakaa, ilma jaalalaa, ilma yoo isa laalu namni gammadu. Bar haadha ebaluu fakkaataa ija isaa keessan laaltanii. Bar abbamatti bahee mucaan kun onnelleen bar abbamatti bahee, bar abbaatu nama gaariidha siin haa je'an. Abboo, haadhatu duraan nama gaariidha, haadhatu diinii kana akkaan jajjabeessas jedhanii. Bar namni ilmoo kee laalee bar haadhatu ta addaati siin jea, haadhatu bar Quraanni harkaan bu'u siin je'ani. Bar ollas sii ragaa, dubartii ollas sii ragaa, hin faarfamta, gartee hin shuumamta. Shuumannata osoo qabdu akiraa Rabbi si haa oofu. Osoo faarfamtu, osoo jaalatamtu, namni si dhagaye hundi milkii sii kadhata. Ijoollee, Rabbiin isin haa milkeessu. Balaa isin warra gartee ganamaa galgala nikaa rakkattanii, nikaa isinirraa hiikamuu didee, isin horachuu didee, akka maletti rakkachaa jirtan, gartee koottaa karaa manguddummaatii fi karaa seera Islaamaatilleen araara isinii goona. Hin rakkatinaa, koottaa wannu barsiisaa. Abbaa manaa keessaniin rakkattanii hin taa'inaa, koottaa wannu barsiisaa. Rakkoo jiru furmaata goona. Akka namaatii fi akka shari'aa Islaamaatitti illee furmaata argattu rakkoon teessan. Koottaa, wajjin cinqaminaati, koottaa. Mucaan bareedan afaan nun didu, yoo nikaa yoo walilleen galiin nikaa irraa buusi yoo nuti jennee, ilmi bareedan garteen fuuldura keenya hin dhaabatu, sirraa buusa. Abboo, warra duraan dararamtee as keessa jirtu, warra si qabachuu wallaale, warra gartee si tajaajiluu wallaale, warra si xiqqeessuu malee si kabajuu wallaale, warra gartee waliin amata 6, amata 7 waliin ooddan kan. Nikeenni walirra isin jiru ka gartee wal azabu jirtan, ka hara wal galfachiisutti hin jirre. Fuudha jechuun bakka ilmi namaa hara itti galfatu. Fuudha jechuun bakka qalbiin ilma namaa itti tasgabbooftu. Fuudha wanni jedhamu kun waan gara lamaanii gammachuun argamu malee waan naasuu argamuu miti, waan wal cinqanii miti. Walitti dabalamuun gartee bitaa mirgaa gartee waan takka takka qabatanii wajji guddachuu, ilma wajji dhalu, alarraa nyaata oo'atti galu, jaartii bareedduu gartee fuulatti isiin nama simatu, uffata duraan miicattu isiin sii miicu, jijjiiramu guddaadha malee bakka itti wal azabanii itti wal rakkisanii miti, bakka itti gufuu walitti ta'anii miti, bakka itti wal arrabsanii miti, bakka itti wal miidhanii miti. Bakkiteen tun bakka itti wal gammachisanii. Warra wal gammachiisu Rabbi sinaa godhu. Aboo, warra wal naasisumi, warra bultiin si jalaa baddee rakkoo keessa jirtu, bultiin tee bultii qajeeltuu Rabbi si haa godhu. Har'a booda rakkoo keetiif rakkoo jaarsaa hin himatini. Har'uma si bilbilee, "Habiibtii tiyya, sitti dogoggoree, zulmii anas dura si miidhaa ture san naa dhiisisii," naa jedhu. Abboo, sitti haa warwaatu. Aamin jedha. Qaadii qofatti fiiguun bareeda miti. Aamin jedha, Rabbiin itti kadhanna. Aamin jedhi, Rabbi itti kadhanna. Qaadii qofaa fi nikaa hiikaa qofatti fiiguun bareedaa miti. Ilmaa wajji qabdanii mee wal badada, wal badanna, wal badada. Rakkoo dhufte xiqqishuudhaaf wal hiikuu fiiguun bareedaa miti. Eenyufi naan bilbiluu narra kaanarraa buusi, kalee bilbilee narratti cufee ni kaanarraa buusi. Waan xixiqqoo, waan himannaa hin geenne nama meeqa araarsine mana kana keessatti? Eega mana kana dhufnee waa'ee nikaa eegalu xiqqaatee nama 20 ol yoo isaan himatan, wanni isaan himatan waan kafiif, waan hiika gahuu miti, waan ittiin ooddee gahuu miti. Wal dhagahuu dhabu. Wanni bultiin itti diigamte wal dhagahuu dhabu. Jaarsillee kiyyat ta'a jedha, jaartilleen kiyyatu ta'a jedha. Een bultiin tun akkamii ijaaramti? Mudiirri lama wal bira jiraachuu hin danda'u. Jara kenna, mudiirri lama bakka takka hin danda'u. Mudiirri lama hin jiru mana tokko keessa, mudiirri tokkochuma jira. Mudiira tokko san tole haa jennu. Jara kenna, amiira godhadhaa mana keessatti. Amiirri kee jaarsa keeti. Shari'aan islaamallee akki jette: "والرجل راع على أهل بيته ومسؤول عن رعيته" jaan. Abbaan manaa qe'ee isaa irratti mas'uula, tiisedha, waan tikserraa gaafatamuu deema jee ergamaan Rabbi. Kanaafi inni mudiira. Mudiirummaa isaa tana jaartin jalaa ittiin bu'ini isaa tana dubartoota. Inni mudiira manatti. Har'arraa warri shabaabaa isin mudiira. Garuu an mudiira jettee zulmiin hin deemin, ani mootummaadha jettee zulmiin hin deemin malee mootummaan teeti, manni keeti, haati manaa teeti. Kabajaa si qaba, kabaja argachuu qabda, ulfinna argachuu qabda. Yoo waa gaafatte dhugaadhaan gartee kabajaan deebiin sii deeffamuu qaba, xiqqeeffamuu qabdu. Ati mudiira, warri dhiiraa mudiira. Garuu mootummaa argadhe jettee nama hin miidhin, mootummaa argadhe jettee nama hin miidhin. Sii galee? Mootummaa argadhe jettee nama hin miidhin malee ati mudiira. Ijoollee, mudiirummaa Rabbi kennee fi Rabbitu gartee ka abbaa manaa keessani. Ati warra mana keetii irratti mudiira jedheen isin taayitaa isaa harkaa ittiin bu'ina. Anillee tiyyallee haa taatu jettanii hin cinqina. Namu mudiira. Atillee ilmaan teetii irratti mudiira, ilmaan tantee si sodaatti.